Ashama akkam jirtu nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biyya jirtaniif iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u jenna. Kun sagantaa eebba ganamaati. Namoota bira jirtan irraa dammaqsaa dhamanaa keessan ijoollee keessan irraa kaasaatii ergaa ganama kanaan duukaa dhagaa. Ganama yeroo hundumaa isinii kadhachuuf dubbii Waaqayyoo yeroo gabaabaa isinitti murratti argamna. Waa'ee biyya keenyaas akkuma kana waliin kadhachuu irratti waggaa dheeraa kaafnee itti jirra. Waaqayyoo samma biyya keenyaa fi kalaatee gaarummaan biyya kana keessa mul'atutti imimmaan keenya cophuu jilbii keenyas kadhachuu itti fufee jira. Isinis akkuma kana jedhee yaada. Nan dubbisa kutaa sagalee Waaqayyoo irraati. Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 1 kaase. Ifni kee dhufeera. Ulfinni Waaqayyoo siif ba'eera. Kanaafis ka'ibsi. Kunoo dukkanni lafarrattis in ibsa. Dukkanni lamxiinis saba lafarraa in dhokse. Siif garuu ifni Waaqayyoo in ba'a. Ulfinni isaas immoo sirratti in argama. Sabni lafarraas gara ifa kee, moototinis immoo gara biiftuu isa siifi ba'ee in dhufu jedha. Kutaa kanarraa Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa abbaa keenyaa Yesuus Kiristoos ergaa ganama kana dhageenyu nuuf eebbisi. Sagalee keessa dhageenyu kanaas jajjabaannee dammaqnee irribaas kaanee yeroo hundumaa warra dammaqan nu godhu. Itti gaafatama ergaa kee sagalee keessa fudhanne kanas namatti muka dandeenyuuf ayyaana kee nu baay'isi. Ofii keenyaaf qabannee taa'uu duwwaatu hin taane akka dhuga baatu wangeelaa taanuuf ayyaana kee nu baay'isi. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Kutaa kanarraa irra ganama kanan isinitti himu waa'ee ulfina Waaqayyoo isa Xiyooniif bahee, Xiyooniif isa ba'e. Xiyoon rakkina keessa turtee, boojuu jala turtee, akkuma kana gabrummaa guddaatu mana isaaniirra biyya isaaniirra ture weerarri biyyummaa harkaa fudhatame biyyi isaanii harkaa fudhatame mirgi isaanii sarbame lafa lixanis dhabanii waan godhan yeroo wallaalan burjaajiin jireenyaa yeroo jireenya isaanii qabatee waan hojjetanis yeroo harkatti badee lafa dhaqanis yeroo wallaalanii waan hundumtuu harkatti burjaaja'ee isaa waan godhan wallaalan keessa Waaqayyo sagalee kana gara isaaniitti erga. Boqonnaa 60 kana lakkoofsa 1 kanarratti Waaqayyo saba gara isaa wallaalee waan godhu wallaalee itti Waaqayyo ergaa kana erga. Ergaan ergees yoo jiraate ifni kee dhufeera jedha. Ifa keetu dhufee. Ifni kee dhufeera. Ifni kee dhufeera jechuun Waaqayyichi gaarummaa fudhatee, misiraachoo fudhatee, abdii fudhatee, jajjabinni kee dhufeera. Gaarummaan gara kee dhufeera. Abdiitu jira jechuu isaati. Nama gara wallaale, nama lafa waan godhu wallaalee fiti Waaqayyo sagalee misiraachoo kana itti hima. Egaa maal jedhaa? Ifni kee dhufeera, ulfinni Waaqayyo siif ba'eera, kanaafis ka'ibsi. Kun maal jechuudha? Namni tokko gaafa fayyu, anarra waa'ee wangeelaatiin nan dubbachuu barbaadu, gaafa fayyu wangeela dhugaa ba'a. Namni tokko fayyeera jedhee hin taa'u. Fayyeera jennee yoo teenye hin gaafatamna. Fayyeera jennee taa'uu hin qabnu. Fayyina keenya sana nama fayyaatiif fayyi jennee namatti himuuni dirqama kiristiyaanaati. Kan lubaa, kan paastorootaa, kan raajotaa, kan nama fayyeera jedhu kan nama faarfatu tokko dirqami isaa wangeela dubbachuudha. Wangeela dubbachuudha. Wangeela akkamitti dubbannaa? Eessatti dubbannaa? Yoom dubbannaa? Maaliin dubbanna isa jedhuun isinitti muufadha amma. Qarshii keenyaan dubbanna. Qarshiin keenya lafa humni kee hin dandeenyetti qarshii keetu lallaba. Humna keetu hin danda'u, miilla keetu deemee dhaquu hin danda'u, birriin kee immoo lallaba. Horii kee allaattanii lallabuu beektuu mana keessan kee. Kan ibsedha. Inni ibse kun jedhu kun fayyiteettaa siifsii dhufeera ifni gaarummaa gara keetti dhufe akkasana warra dukkana jala jiruuf immoo ibseedha. Dukkana jala warri jiran warra kam? Warra Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhatin. Warra Yesuus Kiristoosiin jireenya isaanii godhan. Warra Yesuus Kiristoosiin ofitti maxxansine. Warra Yesuus Kiristoosiin immoo ammayyuu hin beekin jiran akkati barsiiftu barbaada Waaqayyo. Fayyina bararraa yoo argitan waldaatti dacha'ee namni waldaa keessatti waltuma. Jaarsa waldaa ta'uu irratti wal lolaa waan jaarsa waldaa keessa jirus kan beeknu namoonni wal lolu yeroo baay'ee. Jaarsa waldaa keessa ta'uu irratti wal lolu. Lubummaa fudhachuu irratti wal lolu. Raajiinatu ta'a ati na dura ati na teellaa irratti wal lola namni. Waltajjii irratti wal lola namni. Faarfannaa irratti wal lola namni. Mana Waaqayyoo keessatti utuu hojii Waaqayyoo hojjete hin barbaada namni. Hojii Waaqayyoo garuu har'a carraa argadhe kan isinitti himu isa waltajjii irraa duwwaa miti. Isa caaluutu isa alaa kana. Isa lubbuu haaraatti dhugaa ba'an. Isa namatti waa'ee fayyina kanaa himan
namoota dukkana kee baasan. Salphina gurguddaa rakkina gurguddaa keessatti isa dhaqanii wangeela namatti mansanatu baay'ee hojii qaba. Iddoo kana kakuu moofaa keessatti kakuu haaraa keessatti yoo dhuftan kakuu haaraa keessatti hojii ergamootaa boqonnaa 2 boqonnaa 3 boqonnaa 4 boqonnaa 5 ergamoonni akka isaanitti waldaa ijaarantu isinitti tola. Fuula gurguddootaa dhaabatanii boqonnaa 4 yoo dhattaniif Yesuus fayyisaa akka ta'e namatti himan. Mana hidhaatti isaan galchuudhaaf hangafoonni lubootaa warri yeroo sana biyyas isaan togganaa carraas isaantu qabaa Fariisota qabanii mana hidhaatti isaan galchuudhaaf jedhan. Phexrosiif Yohaannisiin calin jettanii amma wangeela kana dubbachuu hin dhiiftumoo dhiiftan jennaan billaa fuula dura rakkina fuula dura yoo hidhamne na dhabna yoo duune hin duuna malee kennaan nutti kenne wangeela dubbachuudha. Wangeela dubbachuurraa caliin jennu jedhani joo caliin jennu hin dubbanna caliin jennu akka dubbannuuf isatu nu waame caliin jennu jedhan. Wangeela dubbachuudha carraan dhala namaa lafa kanarra. Horii keetiin birrii keetiin humna keetiin shiroo mallee bittee waanuma humni kee danda'een bittee namoota wangeela lallaban bira dhaabattee akka wangeela dubbatamu gochaa jirtaa. Kanan goone yoo ta'e haadhoo koo abbaa koo haadha koo hin gaafatamta. Maaliif? Ka ibsidha sagalee Waaqayyoo. Ka ibsidha. Ibsaa guuboo jalaa isa kophaa qabatan isa kophaa isa wangeela Maatiyyoos irraa sana miti inni Waaqayyo nutti laate. Ibsaa gaara irratti ifu. Ibsaa gaara irraa mul'atu harka keetti laate. Gaara irratti isa mul'atu isa dhattee gaara irraa dhaabattee akka ibsitu. Inni dukkana keessa jiru immoo akka inni ifa keessan arguu barbaada Waaqayyo. Maal jechuudha akka jechuun fakkeenyummaadhaan haasaa arrabaatiin uffata keetiin yaada keetiin namaaf fakkeenya taate wangeela kan akkatti lallabdu barbaade ka ibsisiin jedha Waaqayyo. Soogiddi mi'aawu yoo ta'e irra ejjetama jedha mitiiree wangeela Maatiyyoos keessa. Soogiddi mi'aayoo of keessaa qabu ta'e irra ejjetama. Maal gatii qaba hin badaadha. Egaan jireenyi kiristiyaanaa jireenya mi'aawu. Namni mi'aayina kee ilaalee gara gooftaa dhufa. Sasirraa mul'atu ilaalee gara gooftaa dhufa. Wangeelli lammaffaan haadha koo abbaa koo obboleessa koo si'i jireenya kee irraa haasa'a jireenya kee irraa dubbata. Namni si'i ilaala isa lammaffaa. Namoonni tokko akkas jedhu naannan ilaalinaa gara Waaqayyoo ilaalaa. Dura nu ilaala namni. Jireenyi isaa fakkeenya ta'a. Jireenyi ishee fakkeenya ta'eera jedhee si ilaala namni. Kanaafuu sagalee Waaqayyoo ka ibsi soogidda ta'i. Ka ibsi maal ta'i? Ibsaa gaara irraa ta'i ka ibsi wangeela koo siin jedha Waaqayyo har'a. Inni gara biraan nuyi harraba keenyaan dubbachuudhaan itti wangeela lallabna. Wangeela achi baanee gara Hoomootti, gara Hararitti, gara Baaleetti, achi gara Begiitti keenyaatti, gara Jimmaatti, Oromiyaa keenya keessa iddoo baay'ee wangeelli hin geenye. Iddoo baay'eetti itti lallabuuf carraa qabdu. Lafa wangeelli kun itti lallabame baay'ee isaa yoo argitanii carraa gurguddaa argatan waggaa dheeraa fuula dura. Carraa isaan argatan carraa hooggansa biyyaa, carraa warri wangeela kana dura dhaga'an, carraa hooggansa biyyaa, carraa mana barumsaa gaarii galanii barachuu, carraa isaan argatan carraa gurguddaa calaa paayileetistii ta'uu, carraa sammuu banamaa argatanii namaafillee waa ibsuu kan gahaa yoo jiraate warra wangeela dura dhaga'anidha. Wangeelli lafa inni ga'e milikkita qabaan mallee. Biyyuma kana keessa lafa wangeelli takkaa ga'e nama gurguddaa ka'a. Namni gurguddaan namni waa'ee biyyaa xiinxalan namni abjuu gurguddaa lafa kaa'an warra kana dhaga'anidha. Warri waa'ee jireenya isaanii raajan, warri waa'ee jireenya isaanii dubbatan, warri waa'ee egeree biyya kanaa raajan namoota sagalee kana beekanidha. Sammuu kee banama gaafa sagalee kana fudhatu. Wangeela kana kottaatti hin geenya shawaadhaan. Shawaa keenya keessa kaabasaa kibbasaatti kottaa wangeela fudhannee horii keenyaan humna keenyaan itti baana. Itti himna. Utuma nu lolanii, utuma nu jibbanii itti himna wangeela. Namni wangeela dhaga'e jijjiirama biyyaaf. Qotatee jiraachuufillee, barachuufillee, hojjetachuufillee, nama yaaduufillee, waan gaarii hojjechuufillee namni wangeela barate nama guddaadha. Kottaa itti himna. Jireenya Yesuus jenna afaan keenya saaqqanne. Guyyaatti daqiiqaa 5 dubbadhu waa'ee jireenya Yesuus akka jireenya ta'e waajjira kee keessatti, lafa qonnaa keetiitti, mana barumsaatti, haayiskuuliitti, karaa irratti, elementariitti dubbadhaa waa'ee Yesuus. Akka inni jireenya ta'e daqiiqaa 5 himi namatti.
Gaarummaa Waaqayyoo guyyaa guyyaatti dubbadhu obboleessa koo obboleettii koo. Yoo kana dhugaa baate gooftaatti itti tola. Kanaafidha ergaan irraa Isaayyaas boqonnaan 60 ibsi ibsaa kee jedha. Ibsi jedha. Ibsi hedeennisu. Kunoo dukkanni lafatti nuffise. Dukkanni lamxiinis saba lafarraan dukkaneesse. Siif garuu ifni Waaqayyoo hin bahe jedha. Biyya baay'ee irra dukkana buufatee jira. Amma Itoophiyaa keenya, Oromiyaa keenya biyya baay'ee iddoo garaagaraa dukkanatu irra buufatee jira. Barachuu barbaadanii, hojjetachuu barbaadanii, waa gaarii tokko lafa kaachuu barbaadanii iddoo tokko hidhatan. Maaliif yoo jettan kanan dhageenye wangeela kana namni dhagaye guddaadha, nama guddaadha. Namni wangeela dhagaye nama guddaadha. Namni wangeela dhagaye hin barata, hin hojjetata. Sababi isaa sammuu kee bana wangeelli. Haaleluyyaa. Sii bana sammuu kee wangeelli. Carraa guddinaa, carraa ulfinaa wangeelatu sii bana. Dukkana biyya keenya irraa Waaqayyo akaasu. Dukkana sabichaa golboobee jiru Waaqayyo harkutu. Dukkana sana jalaa saba keenya baasuudhaan maal gochuu qabnaa? Buddeena caalaa, nyaata caalaa kanatti kennuu qabna. Maqaan Yesuus gaarummaa ishee keessaa kan isinitti tolu fooniif lubbuutti. Wangeela sitti himti. Karaa gara biraa kan isheen gootu yoo jiraate uffachuu namaa barachuu namaa sitti amanti. Piroojeektii ishee keessaa doktariin ishee keessaa inni guddaan fooniif lubbuudha. Foonittis hin lallabdii hafuurattis. Maaliif yoo jettanii kan foonii kophaamatti hin barbaachisa. Kan lubbuu keenyaas hin barbaachisa. Fooyya'uu kan hin dandeenyu yoo wangeela kana baranneedha. Yoo wangeela kana dhageenyedha. Yoo itti deebineedha. Kottu obboleessa keef gadduu dhiisiiti mee wangeelatti nama ta'u. Haadha keettu wangeela himi, hangafa keettu wangeela himi, biyya keettu wangeela himi. Lafa jirtutti daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 utuu hin aarsin utuu hin dallansiisin asaasi qalbiin malatti namansiiftu itti himi. Isa kanaan sagalee Waaqayyoo jedhu. Ibsaa kee ka'i ibsi. Ifni kee dhufeera. Ulfinni Waaqayyoo siif ba'eera. Kanaafis ka'i ibsi. Kunoo dukkanni lafarrattis in ibsa. Dukkana lamxiinis immoo saba lafarraa hin dhokse. Siif garuu ifatu ba'e jedha Waaqayyo ganama kana. Gooftaan keenya ergaa dhageenya kana nuuf haa eebbisu. Waaqayyoon hin kadhanna. Gooftaa abbaa keenya Yesuus Kiristoos lafa keenya biyya keenya akka laatu horaa laappaa kan soota laabaashiyaa. Itoophiyaa irratti Oromiyaa irratti akka harka kee bal'iftu. Hidhaa guddaa Oromiyaa keenya irraa akka tiiktu. Biyya keenya irratti yaa Waaqayyo namoonni wangeela amanan irra waltajjii irraa sirbuurra akka isa wangeela hin dhagayiniin wangeela ga'an. Daabboo nyaatee bulu san qabne kadhataa ta'ee isa mangadaa irra taa'u akka wangeelatti himan. Namoota Waaqayyo baarandaa jala ta'an iddoo garaagaraa tamsa'anii jiranitti wangeelatti himuu akka dandeenyu. Wangeelatti himuu duwwaa miti nyaachisuu akka dandeenyu. Ayyaana keenya fuula keenya hunduma keenya gargaari. Ibsaa keenya kana nama baay'een ga'uu akka dandeenyu ayyaana keenya baay'isi. Namni baay'een ergaa dhagaan kanatti akka jiraataniif ati gargaari. Sodaa keessa guddaa jaalala kee laphee keenyatti garaa keenyatti mul'isi. Hidhaa keenya ati hiiki. Nagaa keenya sana duukaa fudhatu immoo cabsi. Ayyaana kee lafa keenya irratti biyya keenya irratti baay'isi. Yaa Waaqayyo abbaa keenya namoota sagalee kee dhaga'anii cal jedhan waltajjii marra duwwaa tajaajilli kan itti ta'e. Waltajjii marra naanna'uu duwwaa miti tajaajilloo saba keeti. Tajaajilloo rakkataa gargaaruudha. Tajaajilloo kadhattuu wayyaatti uwwisuudha. Tajaajilloo wangeela kana itti himanii namaaf ifa baasuudha. Yaa gooftaa isa kana daganne ayyaana kee humna keenyatti nu gargaari. Yaada garaa keenyaa qalbii keenya irratti ulfina kee mul'isi. Obboleettii koo obboleessa koo gargaari. Biyya keenyaaf ulfina kee baasi. Gaarummaa kee biyya keenya irratti baasi. Lafa keenya irratti gaarummaa kee baasi. Ifti kee biyya keenya guutummaa irratti haba'u. Ifti wangeelaa haba'u. Ifti sagalee Waaqayyoo guutummaa biyya kana irratti haba'u. Ifti wangeelaa biyya kana irratti haba'u. Ifi biddeen nyaata sagalee Waaqayyoo namni hundumtuu haa nyaatu. Nama hundumaaf haa galu. Galeefis immoo itti haa jiraatan. Ayyaana keenya fuula keenyatti nu gargaari. Dubbii dhugaa kan akka lallabnuuf immoo arraba keenya saaqi. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos gooftaadha jedhiitii. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaatii eebbasaa fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisuu nagaasaa hunduma keessaniif haa kennu. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. Gooftaan koo baay'ee sinaa eebbisuu ganama kana dammaqxanii dhaggeeffachuu keessanii fi akkuma kana torbee yeroo yerootti ganama nu dhaggeeffadhaa.